Abrahaam eessa jirta yaasa nama hirkiftuu humna dhumee raawwatamee yaasaafi kennitu waaqa Eliyaas eessa jirta yaasa dinqii hojjettu duuba namaa eessa ciise yaasa galaana guutu waaqa Daaneel eessa jirta yaasa hunduma guutu boolla keessaa leenca wajjin yaasa nama bulchitu. Si barbaanna yoo dhuftee nu jireenya hin jiraanna baakeenya yoo keenya yesuu kee lafa magaalaan ijaarraa nu jeessisi. Omtuu darbuun danda'u maal tokkicha rabbi guuta yommuu raafamni ga'u eessa jirta waaqa Eliyaas yaasa dinqii hojjettu mo'icha kee agarsiisuuf yaasa ibidda argitu. Si barbaanna yoo dhuftee nu jireenyaa hin jiraanna baakeenya. Yoo keenya yesuus lafa magaalaan ijaarraa nu jeessisi. Deemnee dhaabanneerra galaana bukkee geenye dura keenya jira galaanni humni nama hin dandeenye atumna keemee nu argee galaana gargari yeroo kanatti agarsiisi humna keessa ture. Si barbaanna yoo dhuftee nu jireenya hin jiraanna baakeenya. Yoo keenya yesuus lafa magaalaan ijaarraa nu jeessisi. Humna isaatiin hin jabaatu yaa gooftaa namni kuni si malee hin bareedu adeemsi keenya kuni waaqa Abrahaam waaqa Yisaaq waaqa Yaaqoob eessataa ati yeroo humni dhumu fuula namaa ibsitaa waaqa Abrahaam eessa jirta yaasa nama hirkiftu humna dhumee raawwatamee yaasaafi kennitu waaqa Eliyaas eessa jirta yaasa dinqii hojjettu duuba namaa eessa ciise yaasa galaana guutu waaqa Daaneel eessa jirta yaasa hunduma guutu boolla keessaa leenca wajjin yaasa nama bulchitu. Si barbaanna yoo dhuftee nu jireenya hin jiraanna baakeenya. Yoo keenya yesuus